Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu hordoftoonni kiyya kan asiin na daawwattan bakka jirtan hundatti nagaa fayyaa qabaadhaa isiniin jecha. Dhufne egaa eega guyyaa 2 moo 3 booda har'a maaliin dhufne jechuun keessan hafan qabu. Wanni dhufneen gaa dheengadda akkuma arkitan Hamdiyaa wajjin mana isiin hojjettu kaafteeriyaa isiin hojjettutti wajji haasofnee turre. Hedduu narraa beekuu diddee itti deddeebi'een gaa mana sanitti juuza dhugaa ture yeroo hedduu jechuudha. Kanaaf narraa beekuu diddi. Narraa hin beekne isiini akkuma arkitan gaa dirree baafadheetiin itti himee ittiin laalaa ittiin yaadaa naan jette. Isinillee gaarra hedduun keessan komantii jalatti yaa'u waan gaggaarii waan gaggaarii jechaa turtan waan gaggaarii immoo jennaani. Kanaaf amma har'aan tana meetanii wanni dhufeef sapiraayis isii godhuufiin dhufe bilbileetiifin ture bakka hojiirraa asrii sa'aa 10tti bahaa jette. Har'a hayyama kaafadheetiin fuulduratti bahaa sittiin dhufa naan jette kaafteeriyaan si as duuba jira jechuudha. Kaafteeriyaan bakka isin hojjettu an amma asitti eegu jira akka isin dhuftu jechuudha. Kanaaf maaliin godhuu deemanii beektanii? Hoggaa isin dhufti fuudheen bakka babbareedu takka geessee sapiraayisii faa godhee fi ni jira miti. Egaa yoo hayyamtu taate isin yoo isin hayyamte hanga qalabatiillee waan takka takka sapiraayisii ni jira miti. Qalabatiillee tagartee guyyaa wantaatti kaayanillee itti laallee hamartii jechuudha. Bakka isin geessine akkasitti laallaa jechuudha. Hoggaa isin dhufte. Amma gaa yaadaan itti yaaddee murteessitee dhufte natti fakkaata. Bilbilaan gaa akkuma gaariitti wajjin haasawaa turre amma baallamni keenya sa'a takka jechuun kudha sa'a 10 waan ta'eef amma daqiiqaa muraasaatu hafe jechuudha. Amma sa'a muraasa hafe bakka dalagaa duubaan jira jechuudha amma. An amma isii eegu jira asitti. Hoggaa isiin dhufte gaa isii fuune waliin deemnee mana wanni akka amartii mana dahabaa achis geessinee inshaallah amartiis itti ilaallee akkasuma kaafteeriyaas geessinee yaada keenya gaa babal'isnee kan waliin mari'annu ta'a kan waliin haasofnu ta'a jechuudha isiin. Kanaaf egaan daawwattoota keenya viidiyoo teenya hanga xumuraatti nu faana tura laayikis godhaa isinii jecha wanni gaa harkaa nu qabu tana eegalle jaalala gaa hin dhaabbattu namni lubbuun jiru jaalala hin dhiisu waan ta'eef namni lubbuun jiru yeruma takka illee jaalachuu hin dhiisu. Kana waan ta'eef jecha kalas irraa na qabdee jirti hamdiyaadha yeroo dheertuudha bas dhodhooyfachaan ture malee jechuudha. Amma immoo baafadhee mul'ifadhee isiilleen ani itti yaane naan jechaa turte beektaa. Amma immoo mee itti yaaddee guyyaa lamaan kana kananee fi deebisaasii arra waliin dhufnee irraa haa dhageenyu ta'a. Yeroo isin dhufte ammoo fuunee kallattii akkuma dhufteen waliin deemnee mana daabaattis dheeynee hamartis itti ilaallee akkasuma kaafteeriyaa adda addaatis dheeynee sapiraayis waan takka takkaas goonee kan waliin gallu ta'a jechuudha. Saniifuu dhihaattee jirti nu faana tura. Okay, nin dawwalaa fi duuba kanatti si eegu jira bar. Gamanatti si eegu jira. Laffaa lamadaarra kaa oguu kana as dhoyte. Aluma kanaan jira karaa guddaarra karaa bal'aarraan jira jechuudha. Ayyee. Kottu abshir. Achuma si eegu jira ayyaa. Ayyee. Egaa daawwattoota keenya baate dhufaa jirti jechuudha. Kan waliin eenyu ta'a asumatti jechuudha. Kanaafuu turtiin teessan nu faana taatu. Kanaafuu Hamdiyaa like godha nis jaaladhaan isiniin ja'a. Isinii galee miti. Maaliif jennaan dirqama gaa namni jiru waan jiru hundeessu Sumayyaan haftee Hamdiyaan maa dhufti sin jayinaadha. Kuni wahuma gartee jireenya ilma namaa keessatti barbaachisuudha. Fuudhaa fi heerumni wal didanii adda bahuunis wal jaalatanii wal dhabuunis wahuma jiraatu kun amala nama jiruuti jechuudha. Kanaaf dhiifamas naa godhaa isin jecha. Daawwattoota keenya nu faana tura. Hamdiyaan irraan tana gaa mee akkam akka jettu dhiiroo nu diddi moo ni qeebalti. Egaa dheengadda boru jettee turte. Anilleen borummaa dabarseen kunoo ilaa guyyaa har'aa qabeef guyyaa 2. Mee immoo hoggaa dhufte waan isin jettu walumaan eeyna. Inshaallah nu faana turaa isin jenna. Yoo. Waalaikum salaam. Akkam. Fayyaadha. Nagaa. Jirtani. Dhiifama viidiyoo waraabu jira. Ati qaama lakkoofsa 18 irra dabala. Lakkoofsa kam? Lakkoofsa 18. Lakkoofsa 18ti? Eh. Lakkoofsa 18 lakkoofsa ni dogoggorteessa. Kunatii miti. Kummeen? Eessaa fate suuraa tiyyati? Mee? Atii miti kun. Ane? Eh? Ana. Maaliif dawwalte lakkoofsa 18 irratti? Maaliif dawwalta? Eh. Fute lakkoofsa lakkoofsa isaa dura. Obboleettii jirraa maal qabdaati? Obboleettii tamme Obboleettii jirraa maal qabda? tame obboleettiin ta'e tame. Bakka dalagaa dheeyxee maaliif nama rabbashta? Obboleettiin qabdooti? Obboleettiin qabdu Eh. niin qaba obboleettii. Wanni irra dawaltu maal? Eenyu irratti isa? Maal irraa qabdaa irra dawalta? Maaliif bakka dalagaatti dheeyxa? Eenyu naan galle eenyu jirta? Ati immoo karaa deemu jirta naaf itti walni beeknaa dura. Maaliif irra dawaltaa? Maaliif bakka dalagaatti dheeyxa? Dura bar naaf itti walni beeknaa hin jee jalqaba. Amma Eenyu ati inni dura? karaa dawalu kun eenyu? Ati eenyu? Kun eenyu? Kun eenyu? Kuni. Eh. Bilbilli moo? Eh. Bilbila duba sirriitti dawalu jiraan? Eenyu kun kun bilbilli abbaa fedhe haa ta'u eenyu irra dawalee? Wanni hin barbaadu. Eenyu irra dawwale? Eh. Dawwale kaan bilbila. Sirriitti dawwale kaa duwaan irratti dawwale. Har'aan booddee ilaali. Makka isin dalagu jirtu itti dheeyxee Maal jechuun? naafeetii wal dhaba. Ha? Naafeetii wal dhaba. Dhageesse? Jammarati an si'uun beeku bara teessaa dhufte Maaliif silaa nan isarra. beekne rakkinni na beektuuf maaliif naa hin beekin kaan? Duboo Wanni obboleettii irraa qabdu maali? obboleettii tam isaa obboleettii tam. Kun eenyu? Kun karra dawwalu jiru kun eenyudha? Wanni na dhibe. If hin beektu. Irratti haa dawwalu kaa irratti dawwalu duuba maal rakkoon rakkoo jira jira. Baala geedhaa bara. Maal jechuu if kabaji kaa maal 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 if kabaji. Maali? Tarmuuta kana dhaabi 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 yoo dhaabi. Dhaabi dhaabi dhaabi. Gaddisi gaddisi gaddisi.